Ati bar ta kuttee jirtu jiruudhaan dhaantee jirta jee. Gurbaan magee jedheensa. Fuudhaaf deemaa jette reefuu waasoo keessatti. Ee fuudhaaf deemaa bara. Ijoollee isaa inni fuudha jette. Fuudhamaan waan takka fuudhaa malee waajibni fuudhee isinii fuudhee na garraa buleetii dhalaa Hin bakka beektu kanaan dhalaalee isa. Hin gaafanne gaana beektaa mana Taas birallee hin finne mana kee kana. Hin finne takkaana bira. Bira hin finne Hangaa bakka tanaa bakka sanii tanii irraa beekee tana ji'a irraa siin hin jiru fuudhaaf hin deemaa malee. Dhaaleen mana kee jirtu sun dhaluma harargeeti. Dhaluma harargeetu hin arkeere yoo harkeen siimaa bara. Ee akkasuma mumkin ta'uu hin dhabdu. Kadhaluma harargee tanaaf bakka dhabe nu alis. Ah boo dhalaa san silaa adda qabaniititti. Silaa nan taane maaliin godhare? Maaliin godhare? Ati bara atiitu dhalaa nu laallachiisu jiraa'u. Amma narrattis akkasin laallatan yoo fedhan hayyee rakkoon dhuftee waan dhufne. Amma gurbaa sanii gurbicha san amma akkamitti sitti akka nu dhiyaatu goota hayyee magee san. Isa moo? Ee. Isa bar yoo jawwaalli dalage yoo kottu jeenni dhufaa bara amma jawwaala naa buutu jee. Hogguu jawwaalli dalage. Kaarraas hin bahu. Walaa. Dhaggeeffadhu mee waan takkaan si hima. Eega gurbaa kana magee baantu kanaan wal saahibanii Hayyee. dubbii gurbaan kun si qaqqayyaramaa eegale moo? Saahibni tokko tokko beekadhu ka ala dhiira barsiisuu jira. Hayyee. Jaarsuma kana gahan duraan bobba'ee Dhalummaa dhiirtummaa dhiirtummaa rakkoo dhiirtummaalee dhalaa yoo taate malee dhiira tana shakkaa. La ka mana malee amma jaarsi kee killeen sun mana malee hin beeku bar dura. Hin beeku. Bobba'ee ala galee mana. Bobba'ee ala ilmoosaa bira galee mana yoo ati duratti hin galiin illee. Laa miskiina gaa. Booda tana eega inni itti dhufe. Kun miskiina amti yoo maal. Miskiina ayyee eega inni itti dhufe wajji deddeemuu eegalammoo wajjin yaadni isaa garagalee eegalam. Deddeema walumaan deemanii. Eessa faa dhaqa? Illee dhufanii arrammoo isin walumaan nama dhiisee biraa kutee gisee Sagalee kanaatii miti. Waan duraanii si gaafachuu jira. Wama duraanitu deddeemaniitu waliin deebi'an gaa nama bira dha'inaa Hogguu namaan dhufe. yaame yaanii. Afaan si fufuudhaa inni kun hogguu. Afaan maalittiin beeknu keessumaa isuma kanaa walleen irra jira jeetiin osoo malee na fufuuru jira miti iyyoo na fufuuru jira. Yaa irratti hin godhu jeetiin. Maalis siin jee gaala. Laal laal laal. Waan inni siin jee fudhadhu gaa. Hayyee. Saa eeguma inni dhufee afaan si fuudhu eegaleemi. Ee. Miskiina miskiina miskiinni eessa jiran ta'a? Miskiinni eessa jira? Miskiina gaana Laal jirra. teetanaa hin beektu obboleessi heetunuu miskiinaa miti. Yoon irraa harka malee namaan. Isarraa maal gartaree jaarsa keetirraa si mul'atu jirti maal taate? Amalli qayyaramuun jaarsa keetirraa si mul'atu jirti miskiinaa gukkunaa kana. Wayi. Yoo dhalaa bira Hoolaan jette Oromoon gisee hafa hoolaan jette gaafa qalan samii harkaa jette Oromoon Amma gisee hafa. dhalaa bira dhaqanii nama isaaf mari'anna jedhanii faa kutan malee Jaartii qaba. hin qabu jaartii. Hee! Hogguma jaarsi Amma kee fuudhuu deemaa amma. hogguma jaarsi kee dhiira jaartii hin qabne saahibeeyu siif dhamaatudha ammas. Olii gadi deemaa bara goda hunda keessa goda hunda keessa isaan beekaame. Yaa miyyoo maal Bakka dhalaan itti ol geesse, bakka harmallaan itti ol geesse, bakka gartee ta biyyaa dhufte itti ol geesse, maayyimiin tun itti ol geesse eenyu beeka? Hayyee. Dhiira jaartii hin qabne beeka. Hogguu jaarsi kee dhiira jaartii hin qabne saahibee dubbiin si jalaa badda biiftii tiyyaati. Yaa goomee duuba maa akkana akkatti maali silaa ati na bira jiraatte tun hundinuu nan mudata. Laafati gaamata baranaa turre eega adda baanee mana mana adda fageenyaan galle. Yaa eega haala jiru kana adda nu fageesse. Warraa wallee sanaaf rabbiin garaa dhadhaana fide isuma bira dheeytu malee isuma bira dheeytu malee naan jette. Hayyee. Obboleettii tiyya siif jira Ati malee. mana gamaan dhuftee silaa. Nagaa hin dhufe. Nagaa kanaa barsi gaafachuu. Ka nagaa kiyyaa dhiisan nagaa isaan fuudhaa bakka itti nagaa dhabdetti. Nagaa siin nagaa hin qabne nagaa hin qaba. Wallaahi waan keessa jiru qabu. Akka maraatu Eebi naasoo jira. Higa. Amma ati dhufnaan hin gattaame malee barra karaan deemus wallaalee ijoollee tanaa namaan bira dhiifatu. Ijoollee tanaati ijoolleen maadha osumatti laal lubbuun isin keessa olaa baatu. Laal isa hacuunyee mana deebisa. Gurbaa magee jettu sunis itti dhiisatti. Miskiinaa bari irratti waan Miskiinaa bari irratti waan agarre. Wanni rabbii jallatee jira malee bara kun kanuma rabbi jallisee. Ehee dhaggeeffadhu gaa. Eenyu si yaama dhiiroo nama si anaa wajji si hidhu. Eenyu si yaama maraatuuf deemta fakkaatti. Egaa kanaafuu lubbuun isa keessaa baatee akkanatti qorof qorof jettee uffatta. Wayi nyaatu jira, waan dhugu Suma jira, isa guute. wayi dhugu jira. Nurraa deemati fayyaan qabdu. Ani Nyaata dhugutti hin jiru, nyaachutti hin jiru, dhugutti hin jiru. amma karan kute. Inni moo magee sanii barbaade jee kutee. Maaliif barbaada magee? Magee maal barbaadaa miti mageen bari fi huni gala. Jala kutee ba. Wanta kute dhala jala kute. Dhalaa fi magee fi inni waliin jiran. Wal Laa jala magee kutan. fi isaa wal quban qaban. Eehee. Isa wal quban qaban. Falmaa bilee sana dhiisa kaa. Isa bara eegaan mana kana dhufee kutee bara mageen bara yeroo san turte kutee. Bilbilli hin jiru. Bilbila hin qabu. Magee jawwaal isaan dalagu hatta ammaa hakillee hin dalagu. Kun oola. Yaa harree ati kun ati bar ati aduu afamte. Bakka walleeru shabakaan hin dalagne itti Shabakaan hin dalagne itti saalli hin dalagne hin jin. Telefoona qaqqabaniiti shari'aa hidhatan bakka takka jiran hin beektu harkatti. Ati dhamaatuudha yoo akkamiin si godha mee akka tiyya tana akkana dhoosee si keessan kaa'u mee akkamiin si godha tiyya tana dhoosee si keessan kaa'u ani. Hin amanu waan amma akka kanatti mee isuma kanaan jibbe malee gurbaa kana jibbeetiin jira. Gurbaa jibbitu ilmaan isaa maa guddiftu. Ilmaan kana duuba akkamiin godhare? Ilmaan kana Wanni irraa jibbe bara. Kanni fuudhee siin deema amma daqiiqaa tana haa dhufu. Bar wanni irraa jibbe jibbansa isaa osoo hin ta'in ilmaan kana akkamiin godhare? Ilmaan kanaan na rakkisee ijoollee kana achi taa'aa maali bultii sana keessa gaaluma taa'aa jeeti abboleetii afuuffachaa ture. Ni teessaa bara maa dhalaa sirra naanneessa. Naannessee bara suma tana naannessee. Haa fuudhu akka keetitti. Akkami fuudha ammaan tana akkamiin bee fuudha? Haa fuudhu ree. Hin fuudhu laa wanni fuudhu. Hin fuudhuu miree. Hin fuudhu. Hayyee mana galchu qabna gaa'isa. Egaa amma isa waliin barbaannee mana galchina gaa dhalaa san jala kutee Gurbaa mabee barbaadu kutee. Maguma san fichisiisan qaba. Harree ati maguma san fichisiisan isa san godhee inni jiru baasuu qabda. Eessa akka ta'an eessa akka oolan duraanuu jaarsa kee eessa akka oolu eessa akka maal ta'u za'aa daqiiqaa takka dawaama isaa dalagaa malee akkan dabarsine za'aa dalagaa isaatirraa ba'e mana isaa za'aa mana kanaa ba'e dalagaa isaa jala dalaguu qabda dalagaa sanuu Yoo dhiiftee. guyyaa taate malee bar manuma jira. Yoo guyyaa taate malee mana jira. Galgalan deddeemu ni deddeemu. Gara gaammaa tana kute gaamma kute amma isaa hojii deema malee bar kophaan deemu. Isaa hojii yoo deeme bakka inni geessu hin beektu. Dhalaadha Falmaa jira kana dhiiroo. Yoo yoo tiyya natti. Amma isuma rabbiin gara galche malee bara mucaa gurbaa kana kan kaa'ame. Irraan kaa'e irraan kaa'e akkuma garaa keetiin nama seeta irraan kaa'e namni ammaan tanaa bara sin jechaa jalaan sin micciira ati hin beektu. Dhugaa kan wajji nyaanne wajji. Wajji nyaannee miti laala hojii nyaannee kottu hojii Mee nyaannee. adda baafannaa fi yaaboo mee adda baafannaa. Adda baafannaa nama meeqan garree ta'a hojii nyaachaa waliin micciiraa turre. Jarjarree anjiin gaate annin jaa mageessantu jaarsa kee qayyaree sitti Bar silaa rabbi akka inni bultii isaa facaasee dhalaa biraa jala deemu isaa godhee ati isarra xiyyeeffadhu. Rabbi si barsiisee jaarsi kee bara Nama miskiina kanaa. jaarsi keetis bara miskiina ture gaafa turaati. Hayyee. Miskiina akkan ol jee nama laala akkan nama laalu. Ol jii Bakka sheexaanni seene qaban beekaa yaaboo. Bakka sheexaanni seene sheexaanni gurbaa sana beekta sheexaanni gurbaa sana Yaaboo kana itti mee saahiba isaa sani sheexaanni saahiba badaami namni Adda baafannee. saahiba badaami namni Adda baafannee. Adda maal baafatta baafadhu kaamma haasawaa keessatti ogguu haasawaa haasawaa itti ol duruun adda baafadde ati fayyaan qabda ati irraan kaa'ee jirta hojii nyaatu jirtaa mee garaas hin danda'u tuquudhaan garuu isan jee inni haa dhufu yoo ani isaan hin jenne dhimma isaati maal naan qicuu naan kutu jala mana Yoo irra kiyyan galu gartee mana isaan taa'ee galu bara amma irratti hin garre waan takka irratti hin garre nagaya. Irratti hin garree fillee na eegessa saayibee na qayyaramee afaan na fufuudhaa jette keessummaan dhufe jeequma. Keessummaa nu bira jira jeetii Intaloota kanaa wajjin taa'anii jechuun wallee waa meeqa akkasii jira shari'aan meeqa hayyamtee fa'aa jira beektee jira zaman kana dhiirti akkas eegalte. Intal dhiiraa cuucanii waan harkatti hin deeffanne ammaan hacuucu yoo ammaan hin hacuucu itti bilaashitti ilmaan kophaa guddisa biyya kana keessa dhalaan meeqa ilmaan guddisu jiru ani beektaa mire. Tabaaltoon jala kanaan ol citte tashiinni irratti aannan ka'u ta ajooyte tun hogguu kana makiinaa si bira ol seente ajjaan isiidhaa kana mataa si dhoyte jaarsi bira hin jiru dhalaas hunda ni beekta. Siin himu ani akkas yoo ta'uu barbaadde malee yoo as taa'ee ilmaan isaa si wajjin ka guddifa taate jiruun keessattu jiruun biyya yaman jiru akkanaa tanaa ni beektaa mire. Bar dhalaaf ganda kiyyaatiin fuula jee. Dhala Dubbatee jira bara haasaa keessattuu. Maaliif siin jee gaala? Egaa. Amma Abboleetiin duratti ija. haasawaa Ata kasaarte. haasawaa haasawaa jirru Ata kasaarte. amma dura ji'ee jira waan kana keessa bubbutee jiru ture. Koo ati nama kasaarte. Egaa. Waan kana hunda maan aanani? Dila kana dila deemu kana hunda amma ifiin hundi feetina yaamne. Dila deemu kana hunda maan aanani? Bara firraa inni isee bara dubbii kana yoo namni dhagee qaali jeeti Ogguu inni sirra fuudhee gaa huccuu baalxoo garagalchitee yookaan immoo shita garagalchitee ganda keessa akka maraattuu godhachuu deemta. Hoggu seenyu siidha obboleettii tiyya. Nutumaa siidha bar yeroo sanillee. Egaa. Amma yeroo duraati yoo nutti himte yookaan ni deebisnaa Hayyee. yookaan immoo isuma kana mala akka goonu goona ilmaan isaatiif isallee waliin malatti baafnee yoo feene maallaqa baasnee maallaqa fedhe kiyyas baasee kiyya qajeelchine san booda asirra taayyattaan ka'a. Mee amma fara kan naa dhooyta mee ati immoo. Anfalliin an sii dha'u Hmm. dura dubbii isaatu amma sirraa hin dhagu jira malee ho'i barre. Hin barre. Mee egaa yoo ka galu taate Hmm. anis galeetiin mana kiyyatti Hmm. deebi'a. Hmm. Yoo deebi'ee yaa'is godhes gaa yaa'ii dilas wajjin godhini Hayyee. ati akkuma jiraa jettaa jiraatu Hmm. niin dhufa kaanis jaarsa fudhadhe. Akkam jetta? Jaarsa Ta'u. fudhattee dhufta gaa. Eegaa ni itti micciirru malee gurbaan bar sidii seen gartooti. Ati aduu afamtee bar. Ati ilmaan kophaa guddistee bar. Yataamaa abbaan addunyaarra jiru guddisuu deemtaa bar. Dandeessanii bara amma killee ka dursanii miti. Dandeessanii bara ati jiruudhaan du'u jirtaa bar. Ati sirriitti dhalaan mana kee dhuftee bar. Mana kee ati kireeffattee maallaqa kam jettee kafaltee galtu. Dhalaan mana kee dhufu jechuun dhiirti si tuffattee jechuudha. Ati maal taate? Nama lama. Namarraas dhalaan nama lama. Ati bar taya kuttee jirtu jiruudhaan dhaantee jirta jee. Gurbaan magee jeniinsa. Fuudhaaf deemaa jette reefuu waasoo keessatti. Fuudhaaf deemaa bara. Ijoollee isaa inni fuudha jee deddeema. Fuudhamaan Wanni waan takka hin fuudhaa malee waajibni fuudhee isinii fuudhee na garee abboleetii dhalaa Hin bakka beektu kanaa dhalaalee gaafanne. Hin gaafanne gaana beektaa mana Takkaa si kiyya bira illee hin daddabaafate. finne mana kee kana. Finfinne takkaa na bira. Bira finne Hangaa bakka tanaa bakka sanii tanii irraa beekee tana jee irraa siin hin jiru fuudhaaf hin deemaa malee. Dhalaaleen mana kee dhufte suma dhaluma harargeeti. Dhaluma harargeeti waan harkeere yoo harkeen siimaa bara. Ee akkasuma mumkin ta'uu hin dhabdu. Ka dhaluma harargee tanaaf bakka dhabe nu alis. Ah boo dhalaa san silaa adda qabaniititti silaa nan taane maaliin godhare? Maaliin godhare? Ati bara atiitu dhalaa nu laallachiisu jiraa'u. Amma narrattis akkasin laallatan yoo fedhan hayyee rakkoon dhuftee waan dhufne. Amma gurbaa sanii gurbicha san amma akkamitti sitti akka nu dhiyaatu goota hayyee magee san. Isa moo? Ee. Isa bar yoo jawwaali dalage yoo kottu jeenni dhufaa bara amma jawwaala naa buutu jee. Hogguu jawwaalli dalage. Har'aas hin bahu. Wala khalaas. Misee hogguu jawwaalli Amma dalage. reefa osoo hin dhufin dura shabakaa banadhee hogguu nurra laala irra hin jiru. Hogguu jawwaalli dalage. Yaa miti. Anis silaa naaf adda qabaanne makiina baasa meeqaan adda gallaame. Makiinaa meeqaan adda galla. Bilbilii na yaame. Dhufeetiin isuma sanuu kaa yoo dhiirallee itti yaammannee kaa hiinee fi ol dabarsineeti qorannaa irra gatteenyee. Magumaa Ee magumaa hoo ati eenyu magee fi killee wajjumaan hidhanii ati kam taate ati? Magumaa moo yetti laal magumaa moo? Hii. Kan killee malee. Lachuu siituu ni hidhan. Lachuu siituu hidhaniiti. Akka eega inni isa saayibee gurbaan kun mana isaatirraa garagale jaartii garagale ilmaanii garagale maaliif akka garagale isa himsiisan. Isa himsiisan. Ati haasaa jettaa bire. Asii ol hin fuudhin tana gaasaa. Gaasumaa fi sinjee bari. Asii ol hin fuudhini. Eega. Jettee dubbinarraan godhin ammaan tanaan Jettee qabataan miti fida. bara. Isaa kana bira dhufee ayyaramee kana gaa. Beekaa miree siimaa tanaan Ni finna hayyee jaarsa keetu xuupheessineeti jaarsa keetu xuupheessineeti nama isa garagalche waan dubbiin tun waan dubbii tana akkana xoofuuf nama isa fuudhuudhaaf akka goobatti godhe kana akkanatti gurmuu ol qabee deemuuf kana isa himsiifna ba'a. Akkamiin dalalaan? Mee hayyee gaa isa ni hina hidhuu ni hiitan mee ni hiitanii ni dhuftan isinii. Isa isinii hidhaa jiru. Hidhaadhaa isa hidhaati maalirraa dhalaan kun mana dhuftee meen wajjin dhaabbadhaan wajjin gaafadhaa yaabbilu. Ee namni dhalaa kana akka inni mana kana fidu godhe gurbaasan mageessan. Wallaahi. Akkamiin firaa seete ati hin agartu waa wallee gaafa dhooftee garaa namaa laaltamu akkamiin siin jaaree. Yaa boo zaman ammaa kanaa bara akkuma kiyya seeti yaa boo.